Eeni mul'atta maal taate? Harkaan jirtu? Wayyoo kaa moobilli maalirra fidee ziiruu. Salaam alaikum. Gaa maal goona tuffii amma waliin haasaa hin jirruuti walumaan haasaa. Dubbachuutti hin jiru obboleessa kiyya siin jee. Salaam alaikum. Fiidoo ban. Walaa qaba inni. Kun nama tuffiidha. Salaam alaikum. Tuffii maali obboleessa? Wal maal nutti haasa'uuf seennee miree maal boonta waa sirraa ajajatu feena wanti si boonsu maali? Abshir obboleessa. Maal ta'e? Astanaagadan isa? Eh? Kastamira akkanatti keessummeessanii? Abshir bareedaa kiyya. Maal feeta? Kastamira akkanatti nama keessummeessanii yoo namni waa barbaade. Hayyee maal barbaadda siin jenne bar maal si barbaadda siin jedhe maal barbaadda maal feeta hoo? Qoricha mee qoricha ka nama furdisu san fa'a. Furdina barbaadde? Ee. Abshir. Ono. Mee Ono. akkamiin na ergita ree baareen? Baareen siif erga maree Maryam dubbista. Kachirraa. Ka dabbaallee ijoollee barbaadu jira. Kan dabbaati siin jira akkam barbaadde ni jira obboleessa koo. Akkamitti nu ergita ree? Rakkoon qabu san keessaan haasoo keessaan haasaa Maryam wajji. Keessaan haasaa. Eenyu waliin haasofna ree keessaan maa akka gurguratu si immoo nama biraati. Jechuun Rahma si jaaladha. Rahma walaa kabanyu. Jechuun Maryam dubbista keessaan qoricha beektaa ka adda addaa isiitu beeka. Ka baareen illee ni jira laa. Isinii kaayamee jira. Kireem illee yoo barbaadde waan barbaadde mara bareedaa kiyya. Shiitii illee jaartii keetiif bituu yoo feete ka walirraa isin jira. Walaa kabaynu. Maali? Qoricha si gaafadhaaru ka furdinaa jedhaaraan. Innaa kunoo ka furdinaati illee ni jira. Si galee? Jaartii maal ati maaltu mana shiitii jaartii bira maaltu si geessa? Waa'ee shiitii jaartii homaa isaa irraa naafata. Ahaa jechuun waan barbaadde mara kireemii takka waan walaa kabanya Oromoo. Wanta sii qabi, waan ol kabanya, waan balleessan ol kabanya. Qoy. Wallah, soorettaa'edha. Wallah, billah. Qoy waan akkanni Oromoo sagalee nu ta'a. Aboo wanti nuti amma guys keessummaa keessummachiisaa jirra. In mul'adha guys. Dhiisi. Buusi. Irra dhaabachuu adda. Buusi kana. Wallah jechuudha. Wanta goote balleessite Akkam ta'e? tokko irraa kaasi kaasi kana jedha. Fidi fidi fidi. Kana fidi. Fati kunillee sila moobilli maal ta'e guys wayyoo kaa in mul'adha. Walaa kabaynu adabadhu taa'i. Soobole soo ani maal maal ta'a sila maal ta'aa jiru? Wanni kanaa gara si oofu maali? Qoy Oromiyaan gargaaree qarqaaree bar wayiin wajji godhe. Kazaa ni mul'adhaan. In mul'atta in mul'atta walaa kabaynu. In mul'atta. Moobilli naa wayii zaabu jira 21 20 19. Haa isaaf. Haa isaafu dhiisi yoo isaaf irraa bada isaaf wayii wanni wayii isaafamu. Waliin naggaadaartanii moobila. Jechuun hin jiraam. Kan biraallee wanti dhiiraa wanni barbaachisu wanni fudhannu maali nu garsiisi kun hin jira kun hin jira walitti guruppii taaneetiin galfanna yoo waan galfannu ta'e. Yaa san dhugaadha kan dhiiraa hin jiru kan lammaffaa kan cimaa hafe kan barbaaddaa kuni birrii 150. Kazaa hin jiru kan biraa waan ati barbaaddu. Free deliveryidha moo akkam deliveriin isin freedha moo akkam ofii kafalatan ka taaksii? Kan na dhibde. All over the world. Free deliveryidha moo ree namni sahaa beekuti fayyadamaan naan wayi ana qofa namaafillee achumaan sagalee gurra buusu jechaa fi free delivery situ fidaa? Haga manaa. Moo isaantu dhufee fudhata? Baabaa kiyya free delivery miti. Baabaa. Kafalatan. Okay. Free delivery miti ofii dhufanii fudhatanii jecha. Jecha. Bareeda marree. Waan hundaa nu garsiistanii osoo wanni jennee fudhannee jechaaf hin ta'aartanillee. Ishii maal feeta obboleessa? Daal jechuun amma wanni ati dhaammatte takka faratti waan nama gabbisuu jette. Ee waan nama gabbisu kan. Kan cirraa hafe kan dabbaa jette. Kan dabbaa baasuu jette. Ee doktora wanni nama saalfachiisu hin jiru kuni doktorummaa dalagaadha. Walaa qaba. Darzan. Darzan ah. Wallahi. Walaa kabajnu. Wanta. Wantoota jiran waan borcii balleessu, waan dabbaa guddisu, waan nama furdisu, waan kanneen nu garsiisa hin fayyadamna. Ishee Fati dura irratti namni afaan Oromoo haasa'u walii galaami. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Isaa walalaa. Ayyee. Haga abbaa 10 barbaada. Baareenitti. Eessaan eegdate kan? Abba 10 barbaada? Ee, haga abbaa 10 barbaada. Kan biraa toofate. Kan biraa kan nama borcii namarraa balleessu. Kan borcee san hin jiru ni dhumate takka ja'i. Ha? Borcee ni dhumate hin jiruti. Ha? Lammaffaa kuni siif ergama. Achirraa hafe Maryam wajji haasa'e keessaan. Maa Maryamtu natti mul'isaa irraa deemaa situ na mul'isaa jira na fakkaata. Maryamiin kan mul'inaa Jechuun injiraami kan waan achirraa hafe kan waan magaalaa isii beekame keessaa dawaa borceetillee itti hima garuu fatiin akkana na gaafate jettiin si hima. Kazaa waan biraa maaltu jira mee waan ati barbaaddu kaan hundi waan shamaraati waan dhalaati waan ta'eef. Dinna waan kanuma isin jecha barbaadeeti. Hayyi, haalli ittiin nu ergitanoo akkam? Haala ittiin si ergitan ani garuu san dhugaa rabbii dubbachuuf irraan beeku magaalaa baate haa dhuftu. Ishii gaafadheetiin yoo ishiin dhufte gastii ergatta si galcha. Okay. Tole, galatooma gabayaa keessan gabayaa khayrii isin haa godhu. Amiin. Rabbi riskii halaalaa isinitti haa bal'isu. Amiin. Du'aa'ii godhuun hin ta'u mana dalagaati. Amiin obboleessa koo. Wanti nu Tuffii dhaaree qabatanii silkii goroggoruun tuffii dhaaree. Kana ooftana wanta hayo. Mana ooftaa wayii. Rahmaa. Si jaaladha lubbu. Ashti shumbee takkitti warra Hararge. Eessa si kaayyadha yaa Rahmaa? Boodaa siin qabu ban lubbu. Natti naariin. Bilis natti naariin inni nuyi deema si galcha lubbu ishee. Laa, wanni nu ariitaniif hin jiruuti, wanni ni deemu wayiillee hin jiru. Wanni 150 nu ariif jedhatan hin jiru, kan nu darbaa yoo kan nu darbuu feetan. Ani maal jechuun saniif hin jenne an afaan kiyyaan abbaan ifati. Kan nu darbaa yoo kan nu darbuu feetan maal rakkoo hin jiru. Dalagaaf jennee dhufne malee nu wayii hojii dhabne. Hojii dhabne. Ee, dalagaaf jecha dhufne malee wanni miti. Wanni 50 nurratti nama yaamtaniif hin jiru. Ee. Jechuun hin jiraami yaani isaan asoo asoo jiraniitiin gaddarbeemi namni haa akka biraa fudhata waan ta'eef ishiin illee waan jette moo. Dalagaan dalagaadha bakka dhiifama anillee gaa waan ajajadhu ajajadhe gaa gadi nu buusa amma galatoomaati. Ani isin buusu wallaahi atumaan bu'i malee. Laa laa, wanni akkasii hin jiru dalagaa keessa biizinasiin biizinasii saahibni saahiba. Biizinasiin biizinasa. Dalagaan dalagaadha, hiriyummaan hiriyummaadha, wanni akkasii hin jiru. Dalagaa waan fixadhu fixadhe maal godhuu qaba yaa waan bira gadi nu buusa yoo godhaa qaba. Maal godhi siin jee obboleessa gabbii reeti adi bu'i. Laa, achiin na buusi. Hin buusu. Wanni hin buusneef hin jiru, dalagaan dalagaadha, kan nu buusi. Yoo kan nu buustu marii harkaa qabna. Karaa deemaa. Dhaabbadhuutii gabbii. Eh? Makiinaa dhaabi gabbii obboleessa. Makiinaa dhaabbadhuutii gabbii. Eega soofattaa. Karaa irra jira, highway irra jira, kan na buusi customerii gashi. Rakkoon qabu. Bitadhee waan bitadhu achi booda. Erga waan ajajadhu orderii kiyya naa qabdee gadi na darbuudha maal faayidaan ani qabu? Jechuun waan biraa kan barbaaddu. Waan biraa mee maal barbaada shi mee maaltu jira jenneetiin onni jedhaarraa bara. Ayyee. Ha? Ayyee. Moobilaan busy si godhanii. Guys ላኩ እስኪ መግባት የሚፈልግ ካለ guys ይላክ። Guys, copy link godhame Oromoo copy link argi. Copy link tap tap argi. Arafaat. Wayyee. Waan isiniin jedhe kana akkas godhaati naa erka. Haya, daa nama gabbisa fuudhee 10 jetteemi yaa dhuftu Maryamittiin himaa. Ee. Akkaataa itti dhufuu fi. Akkaataa kan isiitu beeka waan ta'eef. Akkaataa itti fayyadamullee namicha miti, nama baay'ee fedha. Jechuun yoo nama gabbatu, nama qallashaa anuun hin beekan himtee jirti. Ayya, an amma kaaka kiyyaatiif akkam ta'a? Akka fedhii bareedaa kiyyaan wanta hin jenne nama yaani nama. Akka kiyyaati, amma nama akka kiyyaa kana akkami fudhatu qaba? Itti maana caqasi. Nama baay'ee qallashaa jechuun hin jiraami. Nama baay'ee qallashaa. Nama baay'ee.